Ibsisha maal yeroo dhuma tokko asitti garagaltee dhungattuu sa dhugaa rabbii maal garaa nama nyaatti bar yeroo siin akkana duuba keetiin silaaltu waan ta'e isitti hin dhaga'amu maal makiyatillee eeyyama godhiif yeroo tokko garagalee dhungatu yaaki sa dhugaa maal hin jedhe akkasiidha qubaa sirra kaahattee wam tokko wanni siif hin jiru waan ofii dhungatamaattu siyaatti dhugaa rabbii yaati baate Abdu se rabbi abare to konyu mara ke nungatu saruga rabbi yero si akara kalbi jal dumal gurba yomi jira ta gurba mara te nungatu saruga yero si akara tira duba gotte ya tira tu inille gara lafu makinille gara laftu male bora bu mage se jati gara na ya ki astaghfirullah ibse Kun hundaa kan fide ibsishaadha jechuudha. Kaanii afaan Oromoo buusee haadha faaxeetti qofalchiisaa jiru ibsishaadha jechuudha. Ibsishaan badii qaba. Footoo kana keessaa muree baasee jechuudha. Yortii maakii fi inni wal dhungatan jechuudha. Haati faatee tasa ilaalte tasa ilaalte malee itti yaaddee miti. Egaa namni immoo nama ilaaluun dhiisu ni ilaaltama. Gaafa namni suuraa ka'u ilaaluun dhiisu. Kanaatu jechuudha. Godhe keessaa muratee baasee ibsishaan screenshot godhate achi keessaa screenshot godhateetu Facebook isaarratti maal jedhee maxxansaa abshiree haadha faaxee koo waan ofii koo jawwee koo jedha kunoo abshir waan ofii koo jawwee koo ineenine waddi haadha faaxishaa ineenine waddi rabbiin siif haa hiru siif illee jechuudha rabbiin waan gaarii siif haa hiru rabbiin dafee jaarsa bareedaa jaarsa akka ibsishaa kana jaarsa akka ibsishaa dalagatu kana jaarsa akka ibsishaa jaartii isaa gammachiisu kana rabbiin siif haa hiruun siin jedha dhugaa rabbiin si haa milkeessu rabbiin jaarsa bareedaa yeroodhaan siif haa kennu siin jedha haati faaxee nama gaariidha dhugaa dubbachuu fi haati faaxee yeroo yoo namni balleessa inni eekamti dhugaa yoo namni bakka lafa kaatee namatti hin buutu jechuudha haati faaxee hedduu tokko bareedduudha akkuma miidiyaa kana irratti waliin arginu namni itti buunaan hin dhiistu jala cal jechuun beektu garuu immoo ofii lafa kaatee namatti hin buutu jechuudha amala qabeettiidha hedduu tokko bareedduudha waa hundaallee hin beekti rabbiin hiree bareedduu haa kennuuf rabbiin jaarsa gaarii haa kennuuf malee ijoolleen akkuma argitanii feesbuukii kana macheessee jira kun hundaa hojii ibsishaati maal gochii fiigee fidee xabgonaan Facebook isaarratti maxxanse achi hundumtu achirraa fudhate haadha faaxishaa kwaanatu si jira haadha faaxishaa kwaanata kana si jira haadha faaxishaa kootuun jiruun yaaddain ka haadha faaxee koo akkanan ta'in kaa jedhaniin bar tasa ishee itti yaaddeen ilaalle bar itti yaaddeen ilaalle megaa namni numa ilaalaa mitiire kanatti ilaalaan qaxxi godhanii kaasanii kun ibsishaan ajandaa godhee feesbuukiin machaadha argitanii yoo achirratti haadha faaxee koo abshir bifa viidiyootiin bifa barreeffamaatiin hundumti yoo achi abbeerraa hojjechuutti jira jechuudha haadha faaxishaa abshir rabbisii jira jechuudha isaaniif du'aa godhi isaanii rabbiin isaan milkeesse siinillee si haa milkeessu akka rabbiin isaan gammachiise siinillee si haa gammachiisu maaliif namni nama gammadu tokko namni waan si ta'u tokkotti si gammadu tokko ofiillee gammachuunsaa hin tura malee hin dhufaafi jechuudha mucayyoon kun itti naaffaan qabdu hin kofaltii hin taphatti beekaa qoosti qoosaanii jira mitiire jaarsirraa fudhaa akkanaa gadi bahee bakka akkasii ciisii minam jettiin ibsishaadhaan hin qoosti qoosaadha waan ta'eef otoo waan iccitii ta'eeti namni viidiyoorra bahee naasa'u miidiyaarraa namni waan akkasii bahee naasa'u waan qoostuuf waan qallituuf malee otoo argitee Oma waan gootuun qabdu jechuudha tu qobaatti argitees qoosaadha waan ta'eef jechuu kanaaf jennaani eenyummaa kenna immoo ganama kana liivii seentee turte hin argine ganama sa'aatii tokko irratti liivii seentee turte ijoolleen kottuma namaa kinaan jedhanii natti barreessanii turan waasaappiidhaanii ani keessan hin argine wanni hin ta'e dafee rabne kaa galgala sa'aatii tokkotti hin kaa sa'aatii 10 suubii salaatee rafe bar suubii salaatee ergasii viidiyoo ilaalaa ture rafee jechuu kanaaf maakinni liivii seentee dhufte dheekkamaa turte hin gabaabbatte naan jettanii a'uuzu billahi min sheexaanir rajiim naan jechaa turtanii maaliif akkana naan jettu maali yoo gabaabbatte ana rabbii kiyyanna uume anatu of uume moo maaliif akkana naan jettaniitu ati hin gabaabbatte inni dheeraadha akkam qallatti maal isheenii yerootti naan jettanii na waqqastanii koomentii jedhatti yoo gabaabbadde si ana uumaa rabbiiti uumaa rabbii kanatti immoo nan gammada malee waan inni itti haaru tokkollee yookaanis immoo waan inni itti saalfadhu tokkollee hin qabu kanaafiyyuu jennaan hin gabaabbatte naan hin jedhina ani ibsishaadhaaf ta'eera inni immoo naaf ta'eera yoon dheeradhee uffata natti fannifattuuyi uffata natti afattuuyi uffata miiccattanii kassaala keessaa baastanii itti goggossuuf natti fannifattuuyi jette dhugaashee jette ibsishaan kanarraan dheeraadha ani gabaabduudha itti sookee rakkoon qabu bareedaadha
yoo dheerinni nu barbaachise ibsishaan jira. Kanaafiyyuu ani dubartiidha, ani haadha manaa ta'een jira. Kanaafiyyuu narraa gabbu'aa, ani isin arrabsuu hin barbaadu. Durattis isin arrabsu, durattis isin xiqqeessu, waan barbaadan jettanii waan fedhan gootanii jechuudha. Bultii koo diiguudhaafiyyuu gara baay'eetti laffa'aa turtanii amma garuu jechuudha. Duraan yerootiin qofummaa koo jiruyyuu yerootiin abbaa manaa hin qabneyyuu yerootiin ulfina abbaa manaa obbukeedha hin qabne qofaa koo jiraadhee qofaa koo ba'ee akkan barbaade ba'ee akka barbaade galuttiyyuu ani dubartii safuu eeggattu intala safuu eeggattuuf intala aadaa ishee eeggattu yookaanis immoo intala maatii ishee kabachiistu waan turteefi deebii tokko isiniif deebisaa hin turre. Waan isin naan jettanii na loltanii homaa tokko isinii deebisaaf hin turre. Na beektu isin beekaa sirriitti qajeelchitanii na beektu. Kanaaf jennaani amma immoo dubartii kabaja qabduudha, dubartii abbaa manaa qabduudha, dubartii akka hin taanetti baatee akka hin taanetti galtu miti, dubartii seera abbaa manaatiin bultuudha waan ta'eefani amma immoo akkan isin arrabsuuf yookaanis immoo akkan arraba baduudhaafitu arraba dheerattaniitu waan uumaa rabbi kiyya na uume ittiin na arrabsaa jirtu, ittiin na qeeqaa jirtu. Ani garuu kana isiniin jechuu hin danda'u, ani isin arrabsuu hin danda'u. Maaliif abbaa manaa qaba? Yoo humna ollati ta'eyyuu kan narraa deebisu jabaalleen cagooticha ilma baaleen qaba. Kanaafiyyuu homaa isiniin jechuus hin danda'u. Ofuma keessanii arrabsitanii dadhabdaniitu dhiistanii teessu malee ani deebii tokko maakiirraa hin argattanii jette. Okay, asirratti yaada itti kennuu fi dhugaashee jette. Dubartii kabajamtuuni, dubartiin kabajaan guddatte yookaan intalli kabajaan guddatte tokko gaafa abbaa manaa bira geessus kabajuma sana qabatteetu jiraatti jechuudha. Kan kabaja hin qabne akka barbaadde nama arrabsitee akka barbaadde qe'ee warraatti akka barbaadde taa'atu immoo gaafa abbaa manaa bira geessullee akkasuma abbaa manaa joonjessitii jechuudha. Kanaafiyyuu maakiirraa barumsa guddaa argattu, barumsa guddaa fudhattu jedheetii yaada. Akka miidiyaa kanarratti hin beektu namni isheen arrabsine hin jiru, namni isheen xunne hin jiru. Waa balleessitee miti, homaa maal balleessite? Daarii isaanii qotti moo birriirraa liqeeffattee dhawwatte moo kan isaanii nyaatti moo kan isaanii dhuddi moo mana kiraayii kaffaluuf moo uffata ishee dhaabitu moo isee jiraachisu moo jiruu ishee qofa jiraatti. Maalumaaf jiruu ishee jiraattee nu caaltee argamti. Maalumaaf akkasitti uffattee miidhaddee yeroo hundumaa abaaboo birraa fakkaattee achi abbaati. Isheen maal caalte jedhanii inaaffaadhuma. Inaaffaa nama keenya, inaaffaa Oromoo keenya kanumatti guggubee qaxii isaan nyaatee hoosiseetu achi abbaani mucayyoo kana arrabsu jechuudha. Mee ilaalaa garasiif garana bukkee garasiif garanaa mee ilaalaa. Hin jiraa kan akkashee safuu beeku. Kan akkashee qaanfatu hin jiraa mee ilaalaa mee bukkee keessan fattashaa. Wallaahi hin jiru. Hin jiru walumaan jirra miidiyaa kanarra hin jiru kan akkashee wallaahi hin argamtuu dhugaa rabbii. Kanaafitu rabbii waa beekaafitu waa nama godhaa jedhani. Rabbii waa beekaaf akkana nama godhaa dhugaa. Rabbii waan beekuufitu iddoo gaarii isee kaa'e. Mucaa bareedaa fidee kenneef. Dhugaa rabbiitu keessa jiraa jechuudha kan iseen gaafa namni lolu rabbitti kennatte dhiisti. Kan namarraa kaffalu rabbiidha waan ta'eef gatii namaa. Kanaafi maakishaa hedduu tokko si jaalladha, hedduu tokko si kabaja, iddoo guddaan siif qaba. Ibsishaallee hunda keessaniyyuu jechuudha. Rabbiin bakka jirteetti nagaa fayyaa isiniif haa kennu, rabbiin umurii dheertuu isiniif haa kennu. Bakka jirteetti nagaa fayyaa taasisanii jechuun barbaada waan na dhaggeeffattaniif guddaa tokko galatoomaa baay'ee.